Akki jechaa jirru kanaa bara. Namumaan waan kana dalagaa jira moo bineensaan waan kana dalagaa jira akkaataa kana bara uummata irratti bara. Eenyuuf rahmata goota eenyuuf tola ooltee eenyu balleessaa jirta. Maali? Kuni badiidha bara. Bar kun yakka bara. Yakka namoomaatii bar kun. Maali? Yakka hunda faarsuu qabna. Yakka hunda callifneetuma mee arraas mee arraas jennee bira kutaa oolu qabna. Tuttuynee cinaadhaan isinitti himnee bara dandeessan bakka barbaaddan misooma irra dalaguu barbaaddan beenyaa diigaa ani hin diiginaa miti beenyaa kannaaf. Beenyaa jaan san dhabdanii bakka biraa deemi sharaarra sharaarra dhaabbadhu irra jiraadhu bakka tana ni barbaannaa ja'aati. Kannaaf bakka biraa kannaaf. Namoomni kana. Namoomaatu kana. Oromummaatu tana. Banii aadamummaa humaanitii kana. Dadhabaa namaa kan namni lallabee fi iyyee fi iyyee fi iyyuuf mana ijaarame ha qulfii kannaniifis numa garraami isa sanuma garraa miti. Numa garraa miti. Fayyaa dayaa huma jennaa miti. Tolchitan waan gaarii huma jennaa miti. Akkanaatiin hoo maal jenna? Ka ala facaaftan kanaan hoo maal jenna? Ka ilmaan bineensi haadha jalaa nyaatu kanaan hoo maal jenna? Ala facaafamee ala ciciisu. Bakka biraatti kanni deemii achi sharaa gad dhaabbadhu maan jennee ni dhagaafin kun. Eega bakka tana dhugumaaf biyya jaaruuf misoomaaf barbaadde. Maa nama diida boo yookaan kan maa nama diida. Maa nama diida yookaan kan. Rabbi birattis na dhageeffadhu mee gurri guuraa fudhadhu na dhageeffadhu. Rabbi birattis namoonni kana dalaydan kun wallaahi wabillaahi alkariim rabbi birattis nama birattis seenaadhaanis jazaan kun ni gala. Cubbuudha cubbuu tana rabbiin jazaa ni galcha. Sitti fakkaatee miti. Humaa namuu nan godhu aangoon qaba. Mureetiin murteessa waan hin fedheen godhuu dandaya. Gaafa akkana jettee waan feetu namarra dalaytu. Aboo rabbiitu hin jirre. Rabbiitu hin jirre seete. Rabbiitu galata namaa jazaa nama badi yakkamaa yakkama yakkan yakka namarra dalagee rabbii galata galchuu hin beeyne seete. Namni tabaroo hin qabu ilmi namaa humaatii miti tanamaa tanamaa humaatii miti. Rabbi tabaroo hin qabne tabaroo itti jazaan namaa galchuu hin qabne. Dhiisaa isin balleeysa dhiisaa. Oromummaa irra dhaabbadheetiin isiniin jaa. Obbolummaa irra dhaabbadheetiin isiniin jaa. Yakka namoomaaf hin tolle ilmuma namaa kamuu irrattuu hin dalagina. Meenaa isiniin jee. Naa tokko jaarsa Oromootti isiniin jee. Naa tokko nama gameessa hayyuu siyaasaa Oromoo kaleessaa tokkotti isin jee. Yakkuma namoomaan tolle kamuu hin dalagin. Rabbi sodaadhu rabbuma sodaadhu namaa miti. Aangoo tee ta'arraa tanaa miti. Aboo rabbitu sii oliis ka aangoo qabu kasittis firdii godhu hafe. Rabbiitu hafe ka sii oli firdii nama godhuu danda'u rabbiitu hafe. Aboo takkitti sana hin dagatin. Jazaaniin anarra dalage boru naaf gala yoo haa ilmaa ilmootiyyaaf galaa beek. Aboo kalee ni cubbifamnee ni miidhamne. Cubbuun kalee ifii arke san arra ilma namaa irratti hin dalagu jechuu. Yaadi mee xiqqotti yaadi dhaabbadhu waanuma dalaydu kana odoon dalayne dura maaliif hin dalaga waan hin godhu kana maaliif hin godha maaliin godhaa jira eenyuuf hin godha yoomiin godha mee wamaan hin godha iyyuu tanaan akkamitti hin godha mee oduma wayitti utaaluu hin taane Maaliif hin godha? Yoomiin godha? Akkamittiin godha? Mee gattaa'ii tasgabbaa'ii godhi. Homo guutuu tana tasgabbiin godhi. Haqaan, adaalaarra, wal qixaa quxumirra, rabboomaan, qulqulloominaan gattaa'ii godhi. Gochi akkanaa hoggaa hojjetamu ani bar gocha mootummaa kanarratti hojjetamaa jiru jeetiin amanaa bara. Na beekta akkasitti. Gocha kanaa hoggaa dalagamu gocha mootummaa irra godhamutti hin beeka bara. Gocha biyya irra godhamutti hin beeka bara. Gochi kanaa hoggaa dalagamu yakki kanaa gaafa dalagamu biyya irra godhamaa jira. Uummata irra godhamaa jira hin beeka bara mootummaa irra dalagamaa jira. An akkasittiin amanaa bar dhibbaa dhibbattiin akkasitti amanaa. Ilmi namaa namoomuma isaatiifuu gaafa rabbiin aangoo isaa kannees Gaafa Rabbiin dandeettii isaa kennes, gaafa Rabbiin qabeenya isaa kennes, ilmi namaa nama Rabbi sodaatu gaarii. Aangoo isaatiin Rabbi sodaatu, qabeenya isaatiin Rabbi sodaatu. Gizee Rabbi yeroo isaa kenne hunda keessatti Nama yaa Rabbi maaliin godhaa? Maaliin dhiisa? Yaa Rabbi isii tanaan na laalta? Isii tanaan na na qixaaxxa? Yaa Rabbi je'ee wanni tunan akkanaan yaade akkana gaarii moo? Yaa dhiiroo akkanaatu irra wayya moo akkamtu irra wayya? Nama je'ee xiqqumatti yaadu tahime odoo waan goone dura. Waa hunda irratti odoo nu taalle dura. Numaan balleessa numaan caccabsa waan jettu daran mee dura tasgabbaawii ilaali waan godhuu deemtu san. Akkamittiin godha maaliif hin godha usa yoomiin godha yoomitti mijjaa'a maaliif taa'u maaliif hin godha. Hojjechuu kee dura akkasittiif gaafadhu. Yookaan kan ummata kanarra yakka hojjetteeti biyya tanarra yakka hojjette yakkamaa fuula rabbiitii fi fuula namaa seenaa fuula ardii tana gubbatti illee yakkamaa seenaa taate fuula rabbiittis yakkamaa namaa taate itti gaafatamta seenaadhaanis rabboomaanis fuula rabbiitti illee itti gaafatamta. Ilma namaarra yakka dalayde waan taateef ilma namaa azzabde qixaaxxe waan ta'eef namooma balleessite waan ta'eef rabbuma tokkicha nuu ol namaa ol hafe san isinii gala. Ardii tana sodaadhaa samii tana sodaadhaa. Taa'a yakka namarratti hin dalagina. Yakki isin dalaydan mootummaa tana imeejii balleessa. Ummata kana balleessa. Yakka dhiisa. Haqaan qixaa quxumiin namoomaaf rabboomaaf dalagaa. Dhaamsa kiyya guyyaa har'aan tanaati. Kaniin mootummaan jiru. Waa hunda daran caalaa qaama sitti aanu kan ati tiifachuu barbaadduu fi ka halaalaallee adda beeki. Anaan qanumaan isinii dhaama. Yoo dhugumaan ilaalchi isin aktivistootaa fi aartistoota badhaadhinaatiif deeggartoota badhaadhinaatiif akkuma qaama keessanitti akkuma nama isinii wajjin qaabsawee isinii wajjin miidhametti yoo halaal taate mee qaamni tokko kan kallattiidhaan qaama kanaa wajjin diil godhee haasawee qaama kana bifa sadarkaa mootummaatti qaama kanaa wajjin dalagu tokko as baasaa mee nu garsiisa. Mee nu garsiisa. If nu amansiisaa mee. Gaafa san yaadni keenya ni dhagayamaa beekna. Yaadni keenya bakka dhugaatti deemaa jira. Bakka haqaatti hojiirra oolaa jiraa beekna. Mee kanas nu garsiisa. Kanafaa sadarkaa gubbaa muummicha ministeeraatiin hun jaa. Bakka nuu godhii bakka aktivistootaa fi artistoonni deeggartoonni badhaadhinaa bilsiginnaa kallattiidhaan ka afaan kamuu dubbatu. Jaalattoonni biyya tanaa deeggartoonni biyya tanaa deeggartoonni haqaa qaama kallattiidhaan yaada isaa itti gumaanfachuu danda'u. Biyya tana nuti waan biraa dadhabnu arra yaada keenyaan gargaarra. Sagalee teenyaan gargaarra. Diina dura dhaabbanna. Diina kamuu ka biyya tana kuffisuu barbaadu karamiinuu firaas fakkaatee biyya tana jiisuu barbaadu diinaa wajjin kamuu dura dhaabbanna. Mee qaama tokko kan kallattiidhaan yaada keenya ni xiinxalan ni fudhatan bu'a qabeessa keessa baafatan jennee amanamaa qaama amanamaa tokkoon mee waliin nu hidhaa waliin nu garsiisa. Kun warra Jaal Musxafaa Jaarraa isin bira jira. Mee qaama tokko kan kallattiidhaan akkana walii hidhamnee yaada keenya itti kenninu. Ka yaada keenya hojiirra oolchan jennee nuti beeynu. Mee qaama saniin walitti nu hidhi muummicha ministeera irraa hanga kabajamoo Shimallis Abdiisaattiin dhaamsa dhaammadha. Mee qaama tokko kan isin diyaaspooraas ta'u keessaanis ta'u deeggartootaa fi aktivistoota artistoota badhaadhinaa kan bakka dhaqee hojiirra ni oola jennee kan itti beekuu dandeenyu nu garsiisa. Qaamni kun qaama humna raayyaa ittisa biyyaati. Saniin wal qixa laalamuu qaba. Qaama akkanumatti gartee laaftumatti ordinary laaftuma simpilii gartee ifirraa haasawan jettanii bira kuttan akkan taanuman isinitti himuu barbaade. Fayyaa naa daya galatooma naa ulfaadha hojii gaarii dalagaa jirtan bebbereeddu nama gammachiiftu. Jecha gabaabaadhaan rabbiin guyyaa eeyba laga mormor laga abbaay hidha giddibii laga mormoriin rabbiin guyyaa nagayaa guyyaa nagayaa guyyaa qabbanaa waan rabbiin guyyaa saniin waliin nu haa afu. Guyyaa gammachuu rabbi nu haa dhageessisu nu haa agarsiisu. Milkaa'ina biyya tanaa badhaadhina biyya tanaa itti fufiinsa biyya tanaa rabbi nu haa agarsiisu. Qaamni har'a biyya bulchu gaa Oromoota kiyya kabajamtoota qaalii waan deeggarreef qabna waa malee hin deeggarre. Akka namaa wajjin rakkoo jirtu wajjin miidhama jiru wajjin ergama diinaa kan bakkayyuu mootummaa keessa hanga alaatti jiru wajjin wareegama kafalamaa jira biyya tana gadi dhaabuuf wareegama kafalaa jira. Qaamni kun qaama haqa qabeessa kan wajjin namni haqa namni dhugaa hundi wajji dhaabbachuu qabu. Wanni jenneef waa jennee wajji dhaabbanneef waa malee miti. Kana beeyna dhugaa tana beeyna. Insha Allah warra badhaadhinatti waliin ce'u rakkoon tun hundi xumura rakkoo tanaa Rabbi nu garsiisee rakkoo tan hunda keessaa baane qulqulloominaan warra badhaadhinatti waliin ce'e Rabbi nu haa godhu. Jabaadhaa, injifattan. Rakkoo keessoo teessanii malee akka kiyyatti sadarkaa dippiloomaasii siyaasaa addunyaatii fi sadarkaa humna raayyaa ittisa biyyaatiin Rabbii tokkicha waa hundaa ol humniti isaa tabaroonsaa sun. Abokka ol nu fuudhee gannu hin deebisini. Takkittiin ati sodaattu, takkittiin ati sodaattu akka nu ol fuudhetti Rabbiin lafa dibnu hin godhini. Yaa Rabbi, harka nu jala qabii nu tiisi. Badii teenyaan, yakka keenyaan Rabbi gannu hin buusin, gannu nu hin deebisin ji'i ji'i. Yaa qaama mootummaa, muummicha ministeeraa kabajamoo ilma eebbifamarraa eegali. Badii teenyaan, yakka keessoo teenyaatiin, yaa Rabbi, nu injifachiiftee, nu milkeessitee, bakka nuti ni dabarran jiin hundaan nu dabartee, bira nu dabarsite, hedduurra nu aansite, fayyaa nutti taate, yaa Rabbii tokkicha ol nu fuute, ulfina ol nu fuute kana, yaa Rabbi, harka nu jala qabi. Yaa Rabbi, harka nu jalaa fuutee bashaq lafa nu hin godhin. Sababaa yakka keenyaatiin, sababaa badii teenyaatiin, takkittii tana wallaalin, takkittii tana wallaalin. Rabbi isin ol fuudhe, Rabbi harka isin jalaa haa qabu. Tanaan hin du'aa isinii godha. Yakka keessoo teessanii akkaan sodaadha, akkaan sodaadha, akkaan sodaadha.